Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad walgahii mana maree bakka bu'oota uummataa irratti waa'ee riifoormii sirna faayinaansii biyyattii irratti dubbii jabduu dubbatan. Keessaayyuu waa'ee guddummaa fi barbaachisummaa baankii daldala Itoophiyaa kaasuun birriin baankichaa biiliyoonii 900 ol akka deebi'u murtaa'uun isaa baankii daldala Itoophiyaan alatti sirni faayinaansii biyyattii hin yaadamu jedhan. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ sababa riifoormii kanaatiin maqaa boondii fi hojimaata badaa tureen dhiibbaa idaa uumee ture irratti sirreeffama taasisuun maallaqni baankii daldala Itoophiyaa biiliyoona 900 ol akka deebi'u murteessuun baankii baraaruun danda'ameera. Baankiin daldala Itoophiyaa diigameera jechuun seektarri faayinaansii Itoophiyaa badeera jechuudha. Kanaaf riifoormii seektara faayinaansii biyyattii kan balaa irraa oolchee jedhanii fudhachuun ni danda'ama. የኢትዮጵያን ፋይናንሻል ሴክተር የታደገ ነበር ተብሎ ሊወሰድ ይችላል። Dhaabbileen mootummaan maallaqa liqaan fudhatan yeroon deebisuu dhabuun dhimmicha mootummaan ofitti fudhatee maallaqni baankichaa akka deebi'u murtaa'uun isaa milkaa'ina guddaa waan ta'eef mootummaaf galanni malaa jedhan. Pirezidaantiin baankii daldala Itoophiyaa Abbee Saanoo sagantaa barri haaraan pirezidaantii keenya waliin jedhu irratti የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ ጉዳይ ሄዶ ፓርላማ ደርሶ በፓርላማ እዳዬ ነው ብሎ Dhimmi baankii daldalaa Itoophiyaa paarlaamaa qaqqabee mootummaan Itoophiyaas idaa kootii jedhee fudhatee waggaadhaan bajanni qabamee fi akka kaffalamu ta'uun isaa anaaf barri darbe bara milkaa'aati. Birriin baankii daldalaa Itoophiyaa biiliyoonni 900 fi biiliyoonni 45 akka deebi'uuf bara itti labsamedha. Mootummaanis waan na dhaga'eef hedduun galateeffadha. መንግስትን በጣም አመሰግናለሁ በዚህ ሂደት ውስጥ Baankiin daldalaa Itoophiyaa imaanaa biyyattii guddaa ofirraa waan qabuuf jiruuf jireenya lammiilee fooyyessuuf faayinaansii dhiyeessaa tureera. Har'as dhiyeessaa jira. Hojjettoonni baankii daldala Itoophiyaas imala guddinaa biyyattii roga hundaan taasiftu milkeessuuf gahee isaanii ba'uu akka qaban pirezidaant Abbeen dhaamaniiru.